Waduh ijo. Piyo jidan male ulu lanak ka ini jaram ne projek ini ko turizmi gorgora agar sif tu raja dan minister remu me Ethiopia Dr. Abiy Ahmed. Bulchiinsa magaalaa Shaggariitti sagantaan ashaaraa magariisaa guyyaa tokkotti biqiltuuwwan miliyoona 6 dhaabuu geggeeffameera. Oduu maddeen alaatiin yaaliin ajjeechaa pirezidaantii Ameerikaa duraanii Doonaald Tiraamp irratti raawwatame pirezidaantii Ameerikaa Joo Baayden dabalatee qaamolee garaagaraan balaaleffatameera. Harka fuuni akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa oduuwwan galgala kanaaf qopheeffannee qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwan kanneen sinitti immoo kan isin wajjin turan mirkanaa'aa Taaddasaati. Isinis nu wajjin tura. Piroojektiin ikootuuriizimii gorgoraa hojii dinqisiisaa dhalootaaf barnoota guddaa kennu ta'uu ministeerri muummee Abiy Ahmed himan. Biyya hojiidhaan malee ululaan akka hin ijaaramne agarsiiftuu ta'us dubbataniiru. Qaama piroojektii maaddii biyyaa kan ta'e piroojektiin gorgoraa kaleessa eebbifameera. Taammanaa Girmaa gabaas dabalataa qaba. Piroojektiin gurguraa akkuma piroojektiiwwan halaalaa keellaa fi wancii qaama sagantaa piroojektii maaddii biyyaaf yoo ta'u akkaataa bareedina addaa gonfateen ijaarsi isaa xumuramuun bakka ministeerri muummee Abiy Ahmed argamanitti eebbifameera. Piroojektiin gurguraa biyya hojiidhaan malee hololaan kan hin ijaaramne ta'uu qabatamaan kan agarsiise ta'us ministeerri muummee Abiy Ahmed dubbataniiru. Gurguraa yaastamaaran ነገር ሀገር በእጆች እንጂ በምላሶች እንደማትሰራ ነው. Wanti gurguraan nu barsiise biyya ijaaruun harkaan malee hololaan akka hin danda'amnedha. Biyya ijaaruuf harka ciccimoo biyyoo fi bokkaa hin sodaannetu barbaachisa malee arrabni miidiyaalee hawaasaa irra odeessaa oolu biyya ijaaruu hin danda'u. Biyya ijaaruu fi itti fufsiisuuf holola osoo hin taane harka cimee hojjeteen ta'uu gurguraan qabatamaan nu barsiisee jira. Agar lamaa tsinaat agar lamaa qoyyeet hagarin asuubo latuludha lama ashagaagar yemmisaru yemmitagu ijjooch min maadreg indemmichilu. Gorgoraa banabbareenyi mammalaalessi ustti maayit chiyyaallu. Piroojektiin kun wayita biyyattiin rakkoolee adda addaatiin marfamtee jirtutti hordoffii cichoominaa fi hooggansa cimaadhaan ijaaramuun eebbaaf kan ga'e ta'uweeruun piroojektichi mul'ata biyya ijaaruu gara hojii qabatamaatti jijjiiruun seenaa dhalootaa dhalootatti darbu ta'uun katabameedhaas jedhaniiru. Gorgoraa fidal honoo taarikin tsifuwal maannam liisarrizawu maannam liidallizawu bammaayichil mangad taarik yitsaafa. Project no. Gurguraan seenaa haqamuu hin dandeenye katabee jira. Gurguraan mul'ata keenya sagalee ol kaasuun uummata keenyatti nuuf dubbateera. Gurguraa argee namni mul'ata keenya hubachuu hin dandeenye hin jiru. Gurguraan fakkii ta'uun namoota yaada keenya hubachuu hin dandeenyetti nuuf mul'iseera. Namoonni kanaan dura mul'ata keenya nuuf hubachuu hin dandeenye gurguraa ilaalanii nu hin hubatan taanaan baay'ee rakkisaadha. Piroojektiin gurguraa waadaa fi mul'ata keenya waliin wal simatee qabatamaan akka mul'atu waan ta'eef kanneen dhamaatanii hojjettan baga gammaddan. Siraachin ka qaalaachin gaar tamasaakiro libbaachinin galxoo yaasaayye piroojekt bamahonu yesarraachu yelaffaachu yezii piroojekt baalabeet yehonaachu unkwaan dasi yaalaachu maalat fellegaallu. Piroojektiin gurguraa bifa addaan hojjetamee xumuramuun isaa milkaa'ina guddaa ta'us imala ijaarsa biyyaa milkeessuuf eegalameen wal bira yoo madaalamu gahaa akka hin taanes ministeerri muummee dubbataniiru. Imala gara piroojektii gurguraatti taasifamuuf haala mijataa uumuuf laga xaanaa irratti hojiin ijaarsa bidiruu kan itti fufu ta'us ibsaniiru. Biyya ijaaruun murteewwan jajjaboo cimanii murteessuu kan gaafatu ta'us Abiy Ahmed dubbataniiru. Inni siraa masarat inni xaalsinil zaaree ataakaach adkaami asalchi. Achakaachaaqiin dahoona inni ganazabaala. Mul'ata jabaa qabatanii hojjechuun dhalootaaf bu'uura cimaa yoo ta'ellee jalqaba irratti amananii fudhachuuf ni ulfaata. Yaa hojjennu bu'uura haa keenyu yoo jennu
harratti kawwallama mormisisu dadabsi safi nufisisa akato niubanna tausgaru hala kanakees yo hindabarrutai ethiopia badate ijurle kenya fdabarsuf warrakannuf murtewon cicimo ijar sabiyaf jecha murtesinu akade gertan imalli kenya kasara oson sodanni murtecima murtesu cimani hojjechu gafata biya wagni gutu tasise nufkenne dibawumma kenyan rakkattu akka intane cimne hojjechun egettumma jala akka banuf ummanni ethiopia kutannon degersa gochu qaba indinigalagel mellaw ethiopia hizb qurtegnana tababari mohon yinorbetal rakkole addada kesatle yotae mulata fageesani yadutin cimani hojjetan buanisa bareda tawu projecting gurgura nutti agarsise rakanjedan ministre mumme abiy ahmed ilalche walden qurra fagaachun tokkotane ya hojjenu jechunis waamiche deesaniro hiddasen cersanal green legacy asaktanal sindi asaktanal ketemoch yasakkanno በቴክኖሎጂ አስደማሚ ውጤት ያመጣን ነው ሂዳሮምሳ ጉድቻ ጥሙሬ ጅራ አሻራ መገሪሳ ሚልኬስኔ ጅራ ቀመዲ ሚልኬስኔ ጅራ ሚሶማ ማጋሎታስ ሚልኬሳ ጅራ ቴክኖሎጂዳን ቡዋ አጃይብሲሳ ፍዳ ጅራ አሎታፍ ቡር አከከኙፍ ጫራ አርገሜ ሁንዳን ወልዴገሩ ዮቴ አኩማ ካናንዱራ ይሮቅሳሴሱ ታዋንቴፍ ያጀባን ያሰፍስ ያሁጅን ነገኛ ሃጃለን ኢጆሌከኛ በየበዳቴ ፊፎ ይፍተት አከዳልች ስኑፍ ደገርሲ ወንደከሰኒ ኑራ ኢንፈጋቲን ዋቅኒ ከራሄዱን ዋኑ ገርጋሬፍ ዋኑ ምልከሴፍ አገለቶ ይን ወባገር ይበልጥ አስውበን ለልጆቻችን ማስረከብ እንድንችል ላደረገን ክብር ምስጋና ለአምላካችን ይሁን ማለት ፈልጋለሁ ቃሙሌን ሆገንሳ ሰደርካንጅራኒ ፊ ሐዋስኛንቻ ፕሮጀክት ቻፍ ኤጉም ሰበርባች ሱታሳ ፋይዳ ገመቱሪዝሚቲን ፕሮጀክት ቸራ አርገሙ ድጎምሱፍ ሆጀቹ ወከቀበኒስ ሚኒስትር ሙሜ አብይ አህመድ አማኒሮ ኢኮቱሪዝሚን ጎርጎራ ተስመለፋውጂ ወልስሜ አዳፍ ቀበኛ ኡማማናንቻ ቡረፈቴ አለድንቂ ሲሳታይን ከኖጀተመተው ለምሌም በያላህማን ኦገንቶኒ ዳብሌ ደለዱኛ ሰገንታይ በፕሮጀክት ቻላ ተርገማን ፕሮጀክት ቻወቱማ ቱሪዝም ወላና ካንቀቡ ተውሳ ሂማኒሩ ያደሳኔ ወባዮ ከፈኒቱ ክንደሴ here at Gorgora Grand Resort. It's such a beautiful place to be, and we've actually enjoyed our stay here. It has a lot of facility. Resorti gudicha Gorgora kesetan argama iddo baye baridada baye ti bohara jira wand barbaachi sundu gutamira matifis nemadun fafis waltjilet gesofis wantundu gutamira resortich karkar harutana tergama senafia mayuma bakatokod waltfidera namni bakana dawif duf senagal may argata qananis argata delbi qabenyo mamar argata mukenjir bininsonis dawatan wan kanmara bakatokot argata a combination of history, nature, scenery, and you know, you get it all here. I am definitely very impressed about the location. Ugumatti baye na ajaibera qubsumni lafasa na majaiba dudale Ethiopia asittergat gorgorani dosenati bakka jalata madas edosena qabeessa qarqara harotanati nanno amara kesatti iddo wirtu taittergam gamisirran gondari fi lalibala tujira gamananammo bahardar tujira walumagalatti gorgoran eddo bareda fi sena qabeessa Ethiopia ti hojin ministry mumme fi gareni sani gorgorarratti satau eddo berat tujetajran hawasa balla kan giddu galefatanida namota nanno project chaf carrauji umu walumagalatti misoma fi badadina lamile kan kani sanid this a project that the prime minister together with its government is realizing they are community based programs. I feel amazing. First of all, I'm very happy to be here. Bayen ajaib sifadde durandurse jilakolin iddo kanada wachuf cerrargechu kotti bayen galati fad misomhara akkanam ajaib si suda projecti ogumman qabataman timullateda iddo ecotourismit namnundu nigamada projecting kuni designing sa hawatumma qofsuma lafafi qabenyo mama ba kanatar gamu daran bifakudisun kanujita meda baye lama ajaiba sana ulit ammo namotana no kanaf charawji ballaw musati turistinis bayinan dufu gafe galu charanoji bayinan umama dema resortage ada fitourismi nidagaks dinagde ethiopian kudisa akmo ligalat wanti ethiopian ojita jirtu nama ajaiba ojin ethiopian ojita jirtu sarkade la dunya tis diba kanumanida kesatu wanti kolanna jijirama kelensa ratto kita jirtu wan adunyan gutun barbadura ethiopian misoma ashara magari satin dursa jirti initiative ashara magari satin gumachi ethiopian ta sa jirtu sin qofa fazontani adunya fi planetike nyaf wan akam barbachi suda kanafu sin lamilen ethiopia injifatota. So the fact that you have this important initiative green legacy, that you have planted so many trees,
and that you are continuing to expand it is very important, not just for Ethiopia, it is important for the entire planet, because it preserves our plants and it expands and protects the nature around the globe. In that respect, I think Ethiopians are champions. Project Otamadin Biyafin Project Oto Jetamajran Kesa Toko Kante Project in Eco Tourism Gorgoragu Yakale Sabaka Minister Mume Ethiopia Dr. Biyama Dargamaniti Ebifamejraga Project in Kun Mala Kavakatumo Video Ngababan Kopaida Jira Sadawa Niwalta Debin. Politrib Nigeria Kabajam Tota Dawat Tota Kenya Kandawa Charger Tani TV Afanoromo Raudu Wantam Sasaka Latini Simbra Gajranida Garaudu Wanitana Nitanja Hojin Reformi Humna Itisa Gam Saulana Kabura Chuf Tasfa Majru Chime Tufa Kajru Itamajor Shuminum Notawarana Ethiopia Field Marshal Branu Julahiman Humna Itisa Gam Saulana or Chadufe Kun Tajajala Lafaya Karagu Tutaina Kargatuf Tiefanon Hojetama Kajru Simanijru Tamana Grimagabasta Balatakaba Hospital Referala Sadarka Sadafa Easy Baha Ogeyi Fayya Marsa Saddettaffaaf Leenjisaa Ture ABC Seera Leenjifamtoonni Kunneen Turti Waggoota Lamaafi Jaja'aa Ta'uuf Leenja'aa Turuun Isaaniis Himameera Saganticha Irratti Argamuun Ergaa Kan Dabarsan Itaamaajoor Shuumin Waliigalaa Humnoota Waraanaa Field Marshal Biraanuu Juulaa Humni Ittisaa Dhaabbilee Fayyaa Ammayyaa'oo Ijaaruun Fedhii Tajaajila Yaala Fayyaa Humnoota Ittisaa Guutuuf Xiyyeeffannaan Hojjetaa Akka Jiru Ibsaniiru Yekimna moya likindelera yotadara imura ogman fayya kuma ogmal ultuma fi sambro gums technology ndabalame hale rolin demukaba haluma kanan dakabamma tajila fayya amerikane sof hospital referala ke ziba kana bayisof hojitama jira barkata hospitalochin yesara igenyal hojita jajila yala fayya amerikane sof hojitamu cinatti reformin humnetti sagahum sagunfate hu muftas famu cimeetti fufa kajirus field marshal branu jula himaniro ogisu yala fayya ba inafi gomsa qabane dumme suf tarsimo fi karori qopaye hojjetama kajirus dubbataniro sarayitun bemigeba gambete lemiqatlo tulid lemastalalef humna ittisa hala nijarun dalota fi dabarsuf ogeyin fayya ba inani fi akakudan humna ittisa kezat heddu machu qab kanafis tarsimo fi karori kame hojjetama jira warri harre bifamtanis bua hojji kanati nantem yezi wutet nanchu ogesun yala fayya harre bifaman linji fudacha turanin qofo so indange famne dandeti sani cimsachuf tattafachu qabu kan jiran field marshal branun kanafammo humni ittisa iddo filatamata u dubbataniru makalakaya
በጣም ምቹ እድል አለው ውጭ ሀገር ሄዶ ልቆ ያስተምራል ሆምኒ ተዛ በረቹፍ ዓለም ጨታቀበ በያላ ኤርጌ ዩኒቨርሲቲስ በየከሰት ሰርካ ሰርካዳን በረቻ አካዳሚ ተንታስ ሃሉ መከናን ነርሶት ዶክተሮ ታፌ ስፔሻሊስት ኦፍ ቴክኖሎጂ ያለፈያ የሮን በርባዱን ጋውምተን ተው ዋንደንዴ ሰኒፍ እስን ጨሮምቶት በጋ ገረጉማ ከናት ደበለምተን እና እንኳን ወደ ሙያም ተቀላቀላችሁ ኦጌስቶ ተፈያ ይበሰደታን ጉያራ ይብፈመን ከይሳ ዲብትኮፊ ያተሚሰደት ዱበርቶ ተተኡኒሳኒ ሂማሜራ ጀለ ፕሬዝዳንት ቲሞቱማና ነው ኦሮሚያ ሽመሊ ሰብዲሳን ዱርፈሜ ጎድና ሸዋባ ተጅሌ ምሶማ ጋዳጋዳ ዳወቴራ ጀለ ፕሬዝዳንት ቻን ዱርፈሜ ኩን ጎድና ሸዋባ አናሊያዳ ሉሜፍ ቦሰቲ ተጅሌ ምሶማ ጋዳጋዳ ካንዳወቴ ጎድኒ ቸቶጂ ወንን ሼ ቲቪ ምሶማ አቮካዶ ሆርሲሰሉኩ ምሶማ በይለዳ ፉርዲሰሉን ፎኒ ሶቺቆና ጣው ማማቨርም ኮምፖስቲ ኢኒሼቲቭ ሙሲፍ ከነም ብሮስ ዳወተማኒሩ ሆጅሌን ምሶማው ጀተማጅረን ወቢሚዳኛ ታፎ ኢየሱ ገባ ተዝገበይሱ አከስመስ አለርጂ ጀጀበይሱ ሰት ገይ ከንቀበኒ ደጀደሜራ ሆጅሌ ከነን ቦአንጀ ጀቤ ሳንገል ማጅራቹን ስመሜራ ዳወና ከነረቲ ወገንሰና ኖሮሚያ እንደበለተቲ ወገንቶኒ ሞቱማ ፌደራላስ ህርማተን ይጅሩ ቡልቺን ሰማጋላ ሸገሪቲ ሰገንታ ሻራ ማገሪሳ ጉያቶ ኮትቢቅልቱዋን ሚሊዮና ጃዳቡ ገገፈሜራ ቢሮንቆና ኦሮሚያ ገመሳቲን አቢቢቅልቱን ጭነት ኩኑን ሳፍስት የፈናኑ ላናን ከነሞ አከቀቡ በቺሴራ ወሰኔ ማሬ ገባስ ደበለታ ቀብዲ ሰገንታን አቢቢቅልቱ አሻራ ማገሪሳ ማጋላ ሸገር ኩታ ማጋላ ኩራጅዳት ገገፈሜ ጥጋፈተማን ዋጅራቆና ኩታ መካና ኩራጅዳ ደረጀ ኩሳ በረከን ቢቅልቹዋን ጉሰገረገራ ሚሊዮን ለመቱቃ ጃኦል ለፌክታር ኩመቱኮል ረቲ ከናበመንተው ሂሙን ጉያተኮቲ ቢቅልቹዋን ሚሊዮን ተኩቱቃ ተኮል አበሙ ሂመን ከኩታ መጋላት ቢቅልቶ ተጎሳ ሰዲዳ ከን ቀበነ ከሚደግና ከምቦሶና ፊከኛታ የነ ቀበነ ወሊገለ ሚሊዮን ለመቱቃ ጃዳቡፍ ከሩፈነ ጀቹላ ቢቅልቱ ሚሊዮን ተኩፍ ኩመሪበ ተኩፍ ጃተሚሸኒ ከንተው ወረከናቡፍ ከን ከሩፈነ ጉያተኮኒ ኩንስ ድወደዳ ሳይቲ ወንድ ግደም ሰደትረት ጉያራ ካናዳ በቻጅራ እቹሉ ሐዋስኒ ናንቻስ ቡአ አሻራ መገሪሳ አርገተን ኢትፉፍ ሲሱፍ ቢቅልቱ ወናባን ኩኑን ሱፍ ቆጲተው ሂመን ገሞጁማ ካነጥቂሱ ዳፍ ሮምኒ ሌሮሳ ይገቴ ከሮብ ጎቹ ዳፍ ቅሌንሰ ጋሪ አርገኑ ዳፍ ዮላሌ ነምኒ ኦክሲጂኒ መለጅራቹ ንንዱ ኑቲ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ባዝና ቢቅሎኒ ደችረት ዳባጅ ሩኩኒሞ ኦክሲጂኒ አለትኑ ባሱ የቹ ቢቅልቶ ከና የጋ ኡጋላማቲኪ ነው እናብና ዳቡ ብቻስ ሞቲ ዴቪኔራ ወኔ ካንዳብኔ ከና አከ ኢልሞተኝት ትላለ ቆፍሬ ኩቶኮኔ ዙራ ዴምኔ ዱካ ዴምኔ ኦሪንቶ ኮሌን ነምኒ ቶኮሌ አከ ከቼ ዴሜን ወላን ጨብነ ኩኑስኔ የጋ ኡጋላማቲ እኑማ ዳብና ካንዳብኔ ሲሞዩ ስርትኑ ማግሬጅራ ኩኑንሳ ጅረጋ ቢቅልቱ ከነረቲ ሁምኒ ጉዳኒስ በኢራ ቀበኝ ጉዳኒስ በኢራ ኩኑን ፈሜ ጉደቴ ተጃይለ በርባሪ ሙሰናፊን ኦሉዮተ ደደቡና ዮኪን ፈኬሱ ዳቹን አከኮት ዩኒቨርሲቲሳደ ነዱበ በረታ ሄዱት ጅራ ዮጥቃት ቢቅልቱ ቶኮ ቢሻን ኦባሴ ኮትኮቴ እትዳንገ ፈሞት እትዳንገ ሲሆሪነ ከምበለሲነ ጉዴ ጉዲሱ ከሰት ገይኮነምባ ከንቲባን መጋላ ሸገር ዶክተር ተሾማ አዱኛ በረከን መጋልቸቲ ቢቅልቹዋን ሚሊዮን አቁራፍሪ ኦልዳቡ ፎጀተ ማጅራቹ ሂመኒሩ ጉያቶ ኮቲ ኩታ መጋለቲ ሁንደቲ ቢቅልቱዋን ሚሊዮን ኒጃዳ በሙ ኢፕሱን ኩኑንሳ ቢቅልቶታ አርቲስት ይፈኑን ሆጀተ ማጅራቹ ዱበተኒሩ በረከነ ከያኔ ቢቅልቱ ሚሊዮን አቁራፍሪ ፊቱ ቃሰደት ዳቡፍ ጎሳ አዳዳቲን ጎሰኛታ ጎሰሚደጋ ጎሰ ቦሰነጀኔ አድባስ ነራጅቹ አንገ አማት ባይሳ ዳብኒራ ከረፐርሰንት እርከ ጨልቀብኔ ፐርሰንቴሽን ተምንጫላ ከንጉያ ከነቆፋ ሚሊዮን አጃ አቡፍ ከሮረባስኔ ኩታ መጋላ ሁንዳ አመሆጂ ከነኬስ ጅራ ሆገናን ቢሮ ቆና ኦሮሚያ ጌቱ ገመቹ በረከነ አከናኖ ኦሮሚያቲ ቢቅልቱዋን ሚሊዮን ሸንቱቃሸን አቡፍ ከሮርፈሜ ሆጀተማጅሩ ከይሳ ቢቅልቱዋን ቢሊዮን አፍርቱቃ ሰገል ቆጴሱን አከደንዳ አሜፊ ከነከይሳ አሞ ቢቅልቱዋን ቢሊዮን ሰዲ ሃንጋማቲ ከናበተንተው ሂመኔሩ በረከነ ቢቅልቱ ቢሊዮን ሸኒፊቱቃሸን ከንተው
qopheessineeti kan jirru biqiltuu biliyoona 5.5 kana keessa biliyoon 4.9 dhaabbiidhaaf hin qaqqaba jedhameeti karoorfamee kan hojjetamaa jiru. Yeroo ammaatitti biqiltuun biliyoonni 3 kan ta'ummoo dhaabbisaa gaggeeffameeti jira jechuudha. Biqiltuuwwan xiyyeeffannoo guddaa kennee turetti hojjechaa jiru keessaa tokko biqiltuu nyaata namaatiif ta'uu danda'u. Biqiltuu 1,500,000 kan ta'u bara kana hin dhaabne jenneeti nyaata namaatiif kan ta'uu danda'u kan akka gishxaa, burtukaana, avokaadoo, appilii warreen kanarratti xiyyeeffannee kan hojjechaa jiru. Bara kana gama kunuunsa biqiltootaan hojii bal'aan hojjetamuu kan himan obbo Geetuun dargaggoonni 1,800 ol gurmaa'uun hojii kunuunsaa irratti hojjechaa jiraachuus ibsaniiru. Jijjiiramni qilleensaa addunyaa raasaa jiru kana karaa dhaabbii biqiltuutiin to'achuu akka dandeenyu laallee jirra arginee jirra. Kana bal'inaan hojii guddaan hojjetamaa jira. Bakkeewwan biqiltuun dhaabbii kana keessatti immoo dargaggeessi gurmeessinee dargaggeessi biqiltuus eegaa akkasumas immoo asirraa dinagdee akka inni uummachaa deemu gosa irrattis hojii guddaatu jalqabamee jira. Kanaaf bara kan hojii bal'aadha, hojii guddaadha jechuudha. Keessumaa dargaggeessa 1,800 kan ta'an waggaa tokko keessatti hojii qabeenya uumaa kanarratti gurmeessinee isaanis abbaa carraa hojii goonee fi akka isaan jiruuf jireenya isaanii gaggeeffatan taasisuu irratti hojii bal'aadha kan jalqabneetu jiru jechuudha. Akka magaalaa Shaggaritti bara darbe biqiltuuwwan gosa garaagaraa 15,000 ol dhaabaman keessaa biqiloonni 14,000 ol latuun ibsameera. Biiroon qonnaa Oromiyaa maashina ruuzaa qulqulleessu godinaalee ruuzaa oomishaniif raabse. Maashinoonni godinaaleef kennaman kunneen oomishtummaa ruuzii dabaluu keessatti ga'ee olaanaa kan gumaachan ta'uun himameera. Taaddasaa Tarrafaa gabaas dabalataa qaba. Biiroon qonnaa Oromiyaa fi giddugaleessa tiraansformeeshinii qonnaa Oromiyaa waliin ta'uudhaan maashina calleessituu fi qulqulleessituu ruuzii 35 birri 19,000 oliin bitaman godinaalee 9 oomisha ruuzii bal'inaan misoomsaa jiraniif kennamee jira. Oomishti ruuzii naannoo Oromiyaa keessatti waggaadhaa gara waggaatti dabalaa kan jiru ta'uu fi bara 2015-16 lafa hektaara 1,000,000 irratti kan misoome bara kana lafa hektaara 1,000,000 fi 1,500 irratti misoomaa jiraachuu hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuu sirna kanarratti himanii jiru. Bara darbe ruuzaa lafa hektaara 1,000,000 kan ta'u qotuu dandeenye. Lafa hektaara 1,000,000 ta'u kanarraa ruuzni kuntaalli 32,000 kan ta'u argachuu danda'ame jechuudha. Kana giddu galeessa godhannee bara kana. Ruuzaa hektaara 1,000,000 kan ta'u irratti facaasa isaa eegallee jirra jechuudha. Agoonatitti lafa hektaara 1,000,000 kan ta'u facaasnee jirra. Kanaaf yeroo gabaabaa keessatti facaasnee keessaa baamuu kan danda'amu jechuudha. Fedhii fi itti fayyadama oomisha ruuzii biyya keessaa guutuurra darbee karoora alatti erguuf qaban milkeessuudhaaf maashinoonni ruuzii calleessanii fi qulqulleessan kun ga'ee olaanaa akka qaban obbo Geetuun himanii jiru. Godinoota baay'inaan ruuzni keessatti oomishamu keessatti poolisheroota 32 kan ta'an. Godinootaaf dabarsinee kennaa jirra. Qonnaan bulaadhaaf gad dabarsinee kennaa jirra jechuudha. Kana gooneti bal'ina lafa keenyattis daballee maashinaroota kanaaf barbaachisanis qonnaan bultoota keenyaaf dhiyeessinee qonnaan bulaan fayyadamaa oomisha ruuza kanaa ta'uu akka danda'u godhamaa ta'u jira jechuudha. Bara kana qonnaan bulaan saayinsii isaa waan galeef inishiyeetivichi inishiyeetivii sirrii ta'uu isaa waan galeef waan isa baasu ta'uu isaa waan argeef bal'inaan oomishaa ta'u jira. Godinaaleen maashina ruuzii calleessuu fi qulqulleessu kana fudhatanis oomisha ruuzii waggaa waggaan guddataa jiruurraati. Callaan bara baraatiin dabalaa jira waan ta'eef oomisha kana calleessuu fi qulqulleessuuf faayidaan maashinoota kanaa olaanaa ta'uu dubbatanii jiru. Kan keenya immoo oomishtummaan keenya hektaara tokkotti 32-35 isa jedhu irra ceene 45 irra jirra nu'amma. Ruuziin akka midhaan isa kaaniitii miti. Sababiin isaa maanni paarchimantiin isaa qolli isaa sun sirriitti irraa ka'uu danda'uudha qaba. Kanaaf immoo kireeshariinii fi poolisharii murteessaadha jechuudha. Hin qabnu ammammaatti waan kana jechaadha. Maaliif waggaa 2-3 jalqabne jedhaa jirra. Waggoota 3 darbe keessatti rakkachaatuma asiin geenyee jirra. Kanaanis dhiyeessiin maashinni calleessaa fi qulqulleessaa ruuzii daran dabaluu akka qabu simanii jiru. Kana hundammoo humna mootummaa qofa waliin ga'uu hin danda'amu dhuguma. Kanaaf kilaastaraan oomishaaf oomishtummaanis kilaastaraan yoo danda'ame yuuniyoonota godina keessa jiranuun akkaataa jirri maayii baasiidhaan tajaajilatti kennaa jiran sanaan akka galchanii. Qonnaan bula kilaastaraan akka jirre fayyaduu danda'an gochuun karoora keenya isa jalqabaati.
Ministeri Qonnaa Naannoo Tigraayiif konkolaattota deeggarsaan kenne. Konkolaattonni ministeera qonnaan naannichaaf kennaman kunneen gama biiroo qonnaa naannoo Tigraayi naannalee firamuun isaanii himameera. Konkolaattonni deeggarsaan kennaman kunneen 36 yommuu ta'an naannoo Tigraayitti tajaajila seeftineettii misooma baadiyyaaf kan oolan ta'u jedhameera. Sirna walharkaa fuudhiinsa deeggarsichaa irratti kan argaman pireezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraayi Geetaachoo Raddaa naannichatti nyaataan of danda'uun eeggattummaa jalaa ba'uuf oomishaaf oomishtummaa guddisuu irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira jedhan. Deeggarsi ministeerri qonnaa naannichaaf taasise kunis milkaa'ina hojii qonnaa naannichaaf ga'ee guddaa akka gumaachuu himaniiru. Deeggarsa argame kana karaa sirriin hojiirra oolchuun oomishaaf oomishtummaa dabaluun barbaachisaadhas jedhaniiru. Konkolaattotaan dabalatatti dhokdhokkeewwan 45 kompiyuutaroonni 150 olis deeggarsaan naannichaaf kennamu televizyiiniin Tigraay gabaaseera. Tajaajila fayyaa qulqulluu uummataaf kennuuf ogeeyyiin fayyaa qabeenyummaaf dhiyeessii irratti hojjechuu fi mootummaan xiyyeeffannoo guddaa damichaaf kennuu qabaa jedhame. Yaa'ii qulqullina tajaajila fayyaa sadaffaa biiroo fayyaa Oromiyaan taa'amaa tureen rakkoon damee fayyaa fooyyessuuf kallattiin kaameeraa Taaddasaa Tarrafaa gabaas dabalataa qaba. Biiroon fayyaa Oromiyaa kenna tajaajila fayyaa uummataaf kennu qulqulluu fi itti quufinsa uummataa fi kan ogeessaa fiduudhaaf yaa'ii sadaffaa daamaatti taa'aa ture xumuree jira. Tajaajilli fayyaa kennuun dirqama mootummaa fi qooda fudhattootaati kan jedhan hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Mangistuu Baqqalaa tajaajila qulqulluu fiduudhaaf yaa'iin kun taa'ameera jedhan. Kanaaf ammoo namni kamiyyuu tajaajila fayyaa qulqulluu argachuun mirgadhaas jedhan. Kenna tajaajila fayyaa keessatti qaama baay'eetu hirmaata. Qaamni as keessatti hirmaatu hundumtuu dhimma qulqullina kenna tajaajila fayyaa haaluma hubannaa isaatiin madaalaa jechaadha. Kun immoo garaagarummaa guddaa uumaa waan jiruuf hubannoo wal fakkaatu akka jiraatu gochuun baay'ee murteessaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf hojiin fayyaa hojii guddaadha. Hojii mirga dhala namaa jedhamee fudhatamu. Mirga dhala namaa jedhamee hojiin fudhatamu akka barbaachisummaa isaatiitti tajaajiloonni barbaadaman iddoo hundatti argamuu qabu. Mirga hoggaa jennu iddoo hundatti tajaajila argamuu qaba. Namni tajaajila barbaada akka isa barbaachisutti tajaajila argachuu qaba. Gama Oromiyaatiin hojiin tajaajila fayyaa fooyyessuuf mootummaan hanga danda'e tattaaffii taasisaa jira jedhan. Waggoottan darban qofa odoo hin kaasee piroojektiiwwan adda addaa fayyadamummaa uummata keenyaa mirkaneessuu danda'an 2,000 ol eebbifamanii hojii keessa galanii jiru. Kana qofa mootii meeshaawwan ammayyaa guguddaa kan ta'an gatii guddaadhaan kan madaalaman bitamanii gara dhaabbilee fayyaa keenyatti akka galan gochuun danda'amee jira. Kana qofaa mootii baasiin guddaan kenna tajaajila fayyaa keessatti kan jiru ogeessota fayyaa tajaajila kanaaf baay'ee murteessoo ta'an qaxaranii hojii keessa galchuu baasiiwwan isaaniif barbaachisu immoo itti fufiin isaanii uwwisaa deemudha. Kanaaf dhimmoota dhiibbaa fayyaa namaatirraan ga'an kana to'achuu wajjinis wal qabatee mootummaan naannoo keenyaa hojii babal'aa hojjechaa ture jira jechaadha. Hojiiwwan kun hojjetamanis garuu yeroo ammaa kana du'aatiin namoota olaanaa waan ta'eef ogeessi fayyaa dhaabbileen fayyaa mootummaa fi miti mootummaan qindoominaan rakkoo kana furuun barbaachisaadhas jedhan. Madaallii amma nuyi qabnu kutaa tajaajila ariifachiisaa keessatti du'aatiin jiru guddaadha. Dabalataan kutaa yaalii cimaa jedhamee kan fudhatamu ICU mortaalitiin baay'ee guddaadha. Kun lamaan immoo agarsiistuu cimina seektara fayyaati. Sababa dhibeewwan daddarboo adda addaatiin lubbuun uummata keenyaa darbaa jiru salphaamooti. Fakkeenyumaaf ammatti dhibeewwan daddarboo ganna wajjin walqabatan kaasuun hin danda'amaa jechaadha. Kana jijjiiruun baay'ee murteessaadha. Kanaaf tajaajilli keenya qulqullina qaba jennaan sababa du'a ittifamuu danda'u namoonni du'aa jiran kun lubbuun isaanii ittifamuu qaba yookaan hirrachuu qaba jechaadha. Itti quufinsa uummataa kenna tajaajilaa irratti adda baasuudhaanis rakkoo hiikuu fi mirga ogeessota fayyaa eeguun qulqullinni akka dhufu hojjetamuu qabaas jedhan Dr. Mangistuu Baqqalaa. Ministir deetaan ministeera fayyaa Dr. Ayyalaa Tashooma yaa'ii kanarratti argamuun sirni fayyaa biyya tokko yoo diriires ogeessi fayyaa hooggansi mootummaa fi kan miti mootummaa yuunivarsiitonni hojii isaanii hanga biyyi dandeessetti qulqullina fiduudhaaf namni hundumtuu hojjechuu qabaas jedhan. Sirraa'aatti tazaragaa maalati? Sirni fayyaa biyya tokko keessatti diriira jechuun waan hunda biyyattiin ni dhiyeessiti jechuu miti. Qabeenyi yoo jiraates bu'aan qulqullinni dhufuu dhiisuu danda'a. Kenna tajaajila fayyaa keessatti rakkoon namtolchee fi hanqinni dhiyeessii mudachuu danda'a. Kanaaf ogeessi fayyaa qulqullina fiduuf waan isaaf dhiyaate irratti hojjechuu qaba. Mootummaanis lammii isaatiif tajaajila fayyaa qulqulluu kennuuf yeroo yerootti tattaaffii olaanaa taasisaa deemutu irraa eegama.
yaa'i kanarrattis agarsiisnii fi hojimaanni teknoolojii seektara fayyaa fooyyessuu danda'an kan dhiyaatanii fi qaamolee galma ga'iinsa seektara fayyaa namootaa fi dhaabbilee akkasumas dhaabbilee miti mootummaa hojii kennaa tajaajila fayyaa irratti hojjetaniif beekamtii fi waraqaa ragaa kennameera. Godina qallam wallaggaatti nageenyi waaraa mirkanaa jiraachuusaaf hojileen misoomaa hojjetamaa jiran agarsiiftuudha jedhame. Godina qallam wallaggaa aanaa sadii caanqaatti mana maree bakka bu'oota uummataatti walitti qabaan koree dhaabbii ijaarsa humna namaa hojiif teekinooloojii Dr. Nagarii Leencoo fi abbootiin amantaa magaalaa Finfinnee hojiiwwan misoomaa daawwataniiru jiru. Jilli kun hojiiwwan misooma qonnaa jallisii ammayyaa birrii biliyoona 1.5 waliin hojjetamaa jiruu fi kanneen biroos daawwateera. Abbootiin amantaa daawwanicha irratti argamanis godinichatti misoomni mul'ataa jiru nageenyi argamaa jiraachuu kan agarsiisu ta'uu himanii kana itti fufsiisuuf qaamni hundi ga'ee isaa bahuu qabaa jedhan. Rakkoo nageenyaa uumamaa ture mariinii kun misoomni caalu akka argamu kan taasisu waan ta'eef qaamni hunduu gara nagaatti deebi'u qabas jedhaniiru. Mootummaan nageenya waaraa fiduuf hojii hedduu hojjechaa akka jiruu fi ammas qaamoleen seeraan ala hidhatanii socho'an daandii nagaatti deebi'u akka qaban bulchaan godina qallam wallaggaa Gammachuu Gurmeessaa hubachiisanii jiru. Qallam wallaggaan nagaa barbaaduusaa dachee misoomaa ta'uusaa kan agarsiisu yoo xiqqaate lafa hektaara 367 ol ganna kana qofa qonneetu oomisha kuntaala miliyoona 11.8 irraa eegna. Ruuzii qofa lafa hektaara 1145 qonnee gara miliyoona 5 eegna. Boqqolloo asitti ilaaltan kana kuntaala hektaara 51 kan qonne. Boqqolloo qofarraa kuntaala miliyoona 2.9 eegna. Achi keessaa walakkaa ol caanqaadha. Kanaaf qabatamaatti kan kun agarsiisu uummanni kun uummata bu'uura Itoophiyaa ta'e sabaaf sablammii hunda hammatu dachee dhiigaatu hin taane qallam wallaggaan dachee misoomaa akka ta'e fakkii badhaadhina Oromoo fi Oromiyaa Itoophiyaa akka ta'e kan agarsiisu inishiyeetivoota mootummaan keenya mootummaan naannoo Oromiyaa gadi buuse 30 qabatamaatti lafa maasaa qonnaan bulaa irratti kan argamu kun uummata mootummaa dhaggeeffatee jijjiirama fiduu barbaadu akka ta'e qabatamaatti misoomaan agarsiifnee jirra. Mana maree bakka bu'oota uummataatti walitti qabaan koree dhaabbii ijaarsa humna namaa hojiif teekinooloojii Dr. Nagarii Leencoo hojiiwwan misoomaaf nageenyaa godinichatti amma mul'ataa jiru abdachiisaa ta'uu himaniiru. Uummata keenya gara fuulduraatti akka isaan deemaniif wanta isaan hanqate wanta isaaniif guutuu qabu bakka mootummaan isaan deeggaruu qabu rakkoo jiru hanqina jiru adda baasuudhaan keessumaa bu'uuraalee misoomaa akka dhufu gochuu iddoo kanatti kunoo bileena 2.4 kan hojjetamaa jiru kunoo asuma nu cinatti jechuudha. Jallisiin qeexoodha. 1600 waliin kan hojjetamu jallisiin finnaadha. Kunoo asuma dhiyootti argina. Uummata keenya wajjin wal qabannee naannoo keenya nagaa goonee rakkoo nageenyaa jiru furuudhaan uummata keenya dhaloota kanaaf abdii torre gara fuulduraatti kan ittiin deemsifnu waan ta'eef uummanni keenya abdii qaba. Dhaloonni keenya abdii qaba. Oromiyaa guutuun abdii qabdi. Itoophiyaanis abdii qaba. Waliin taanee hojjennee isa amma rakkoo keessatti hojjenne kana caala hojii guddaa hojjechuu dandeenya waan ta'eef hundumtuu nageenyaaf dhaabbachuu qaamni kamiyyuu nageenya dursuu nageenya kabachiisuu irratti waliin hojjechuu qabna yaadeen qaba. Gabaasichi kan waajjira koominikeeshinii godina qallam wallaggaati. Godina Harargee Lixaatti bara kana lammiilee 1,150 oliif carraan hojii uumamuu waajjirri carraa hojii fi ogummaa godinichaa beekseera. Godinichatti hojiileen carraa hojii uumuuf ogummaa garaagaraa daawwatamaniiru. Daawwannaa kanaanis aanaa Doobbaa, magaalaa Caffee Bantii, magaalaa Hirnaaf aanaa Xuulloo, magaalaa Dabbasoof, bulchiinsa magaalaa Cirootti hojiileen carraa hojii uumuuf ogummaa garaagaraan hojjetaman daawwatamaniiru. Sagantaa daawwannaa kanaanis hojii dhabdoonni hojiilee furdisa loonii horsiisa beelladoota aannanii kilaastera misooma dammaaf kilaastera horsiisa lukkuu irratti carraa hojii haalonni mijaa'oon uumaman jireenya lammiilee fooyyessuu keessatti ga'ee gumaachaa jiru jedhameera. Dargaggoonni hojiilee garaagaraa irratti gurmaa'uunis jireenya isaanii fooyyessuun cinatti lammiilee biroofis carraa hojii uumuuf hojjetaa jiraachuu himaniiru. Itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuuf ogummaa godina Harargee Lixaa Faamii Abrahaam godinichatti bara 2016 lammiilee 1,150 oliif carraan hojii damee adda addaatiin uumamuu himaniiru. Sadarkaa naannoo Oromiyaattis bara 2016 dhimmi carraa hojii uumuu xiyyeeffannaan kan irratti hojjetamaa ture ta'uu hoogganaa itti aanaan biiroo carraa hojii uumuuf ogummaa Oromiyaa Waasiyoon Golgaa himaniiru. Naannichatti bara 2016 lammiilee 1,27,000 oliif carraan hojii uumamuu eeruu isaanii waajjirri koominikeeshinii godina Harargee Lixaa gabaasee jira. Kan daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromoo irraa oduuwwan tamsaasa kallattiin isin bira ga'aa jiranidha. Kabajamtoota daawwattoota keenya gara oduuwwan maddeen alaa irraa arganneettan ce'a.
ያሊና ጀቻ ፕሬዝዳንት የአሜሪካ ድራኒ ዶናልድ ትራምፕ ረትራወተሜ ፕሬዝዳንት የአሜሪካ ጆ ባይደን ደበለቴ ካሞሌ ከረገራን በላሌ ፈተሜራ ዶናልድ ትራምፕ የአሜሪካ ቡልቺንስ ፔንሲልቫኒያት ዱለነ ፍለዳውሶ ገጌሳ ጅለኒ ያሊና ጀቻ ኢሳን ረትራወተሜራ ገባስኒ ከም ቢቢሲ ፈልጀዚራቲ ከታኑት ዲያታ